مسلم أموات. مسلمة يا أستاذ قافي ويس برم. أوكي أيتها لأني كريستانة سيتي بحري فوق. أيت تفوفي. أوكي أستاذ قالوا يو قافي بدان انتهينا ما والمر ما بيتاني قالوا لي ده أكن هذا بستمر بعدين. قافت أيت تفوفي. أستاذ نمني زنا دلق يعني نما جارسا كبو يوتاتي أجيفمو كبا نما جارسا كم يوتاتي مرة دبتو ممي بيابهو كبا جراني أكمي قافي كان أدانا باسا أيوة مرتين إسلام ما كيس يجرو سكان هذا نمني توكيو سكاغلو ما دلقي غاهيرو من بودا وكان ergeni furen boda uzrin qabu mal lubbu matu lukluk jedhetu mal lukluk jedhetu man kute male rakota kan qabu erga fude hada manati wal bera gayen boda yo sagagalumma dalage ina jefama lakin ajjefamu daf gafa jadamu callisani akkanuma talafakani tuman shakkani ajjesan jechuudha miti seera qaba seeri sunisi tokko fa namni sun murtiin du'aatti murteeffamuudhaan dura namni sun waalamaan karaan itti wanni sun irratti mirkaa'u tokko ufuu isaati dhufee yeroo afurii ani sagagalummaa dalagee jiran ajjeesaa yoo jedheedha. Yoo ammoo ufii isaati dhufuu dhabee yoo achumatti toobateetiin jedhe wanni ajjeefamuuf hin jiru. Laakiin ufii isaati dhufee mootii islaamaa tokko yookaan nama mana murtii dhaqee ani sagagalummaa dalagee jira kunoo na ajjeesaa yoo jedhee rabbiif jecha lubbuu fidhaa kennee erga sani ammoo inni yoo akka du'u ta'e suni waan isaati. Gaafa sanii akkasiidha jechuun eegaltee yoo ammoo tokko kana siifu lammaffaadha ammoo karaan ittiin mirkanaa'u karaa ragaati. Ragaan nama afuriidha arguu jiraachuu qaba. Ragaan afran suniyyuu akka laal shari'aa islaamaa keessatti akka muka kuuliidhaan gartaa mitessa akka muka bilqaadii keessa seenuudha qaama saalaa isaatiifillee isiidha warri argan jiraachuu qaban dirqama qaama saalaa isaa kan qaama saalaa isii keessa seenu jiraachuu namni argel namni afuriidha jiraachuu namni afaranu dhufee osoo waliin dhabin bakka takkatti yeroo akkanaatitti jarri kun lamaan akkana dalaganii jiran jedhanii ragaa bahu yoo garaa kana mirkanaa'e lama en ajjeefama. Garuu ammoo inni kun karaan isa kana namni mirkanaa'e takkaa namni karaa kanaan du'e hin jiru. Waliigala talaa kulla haalin zaman Nabi Muhammad keessa alayhi salatu wasalam namni moonni muraasni an sagagalummaa dalagee jira jedhee kanii ufitti mirkaneessee erga sani ajjeefamee jira. Haa ta'u garuu ammoo irra caalatti namni tokko yoo waan akkanaatiin fataname waan akka sagagalummaa dalaguuti yoo fataname namatti himuu hin qabu. Ufsattaruu qaba achumatti rabbi isaatti toobaa deebi'uudha qaba jechuudha. Sigaltee malee shakkiidhaan lafuma kaanii callisee ajjeesan jechuudha miti. Akkasi. أستاذ قال والله يا maal jette ما يجرؤ وأنا كنا قلوب درتا مع جيفا مو كبا شريعة مسلمة كيستين أنجلني أما اللي موت يو مرة دبتو sagalee ol kaasiyaati sagalee ol kaas sagalee kan karabbishamaadha. أستاذ دبتا جرا سجلين كي ينجرو شبكان اتفاقاتي كلاسي جلسو معنا دي. اوكي لا سيتو ده لجنجين يا جماعة جلك أنا ما أقدر يدن جدين أنا ما نكس في كوتي ده لجنجين جافني مالي أما اللي موتو يونا ما صلاة إن صلاة أمانتا مسلمة كيسا بهجرة نانجراني كان رتي والمرمنين بكا كان يدفني أما اللي موتو يو غافين التيمالي وان براتي متنا موان بيني توكو براتي وانا صلاة كان صلاة ندوبرتي مديرة باند dubartii ta'ee dhiira ta'ee namni salaatan salaanni amantaa musliimaa keessaa bahee jira naan jedhanii ustaaza. Yoo dhiira taate dhiigni itti dhufu yoo taate rakkoodhaa miti salaata dhiisuun isaatii sanitti dhuma ta'a. Yoo dhiira heeyidiin itti dhufu yookaan dhiigni aadaa itti dhufu yoo taate yoo dhiirri akkasiidha jira. Malee dhiirri salaata wanni dhiisuuf hin qabu. Awudii inni salaata dhiisuuf hin qabu.
Ustaz. والقاسم جلات ما لكم إيمان ديرا أذان تروح يوجا أبوك أنا قبوس أبو عبدي بسم الله Diisi maana ما أعرف أكيد أرسين سبتان بقولنا أيه دين تروح يوجراتي ديرا أذان تروح يوتاتي ساعتي أذان تروح ينو مريزا لكن أمو ديرا أذان تروح نجرتي يريتني هي أدواني نبيكو ديرا كسيل يعني ما أعرف وزيري برادان كوان يسوف وزيري برادان كابو يو أكدو برتيرا أنا هيدي نتلو فاجر تيمو قافسن إيرسوني إيرسوني سافتا أمة لا لكن دير كسيران جرا جريتني يار ولي قالت تلا كل وانا نجتشو بربادي في دير وزيري كاميني صلاة ديس صلاة سمام نسامة المسلمة جري صلاة ما ديس أكمل صلاة ديس دير نمني ديرا توكو علمي ديرا توكو مال سبب ني صلاة ديس مسلم في إنجيل وزيري نسامة دوبرتي دافمو ساعتي سين ديس ربي رابوسي جرا ساعتي ديغني تلوه ربي رابوسي جرا كسين ركن نفجة ساعتي سنمو دوبرتين نفتلوه ساعتي كان مو دوبرتين لين صلاة قالوا أمو نمني مسلم هذا تو كان مسلم جرا صلاة ديس نمني صلاة ديس كفر جرا قافو سر لا يمت جرا كم مرة ما في صلاة ديس نم تمام مال صلاة هون دي سوف مال في صلاة ديس نم وزرين إني دي سوف مالي وين دي سوف قبا لا صلاة نمني سنغالتي أكسيدا ربين خيرها قدوتي تمام أوكي أستاذ قالتهم جزاكم الله خيرا. غافي أكسيتون غافتنا فولدو رافينا ما كم يواتوتي نم صلاة ديسين كفرة التنين غافتنا سبب نساء سوني وان علماء رات دبتنا مسلا سومالي سينو في كسرين غافتنا سبب نساء wannan kun enyu makani sada kuni astaghfirullah mali namni salata di sudan dubbatamun sirri dameti kun sirri dameti akasida tamam mubarakna rasan jadi bawdira ما أدري هو مال جنة راسنسا ديسك طبعا أمانتين تبعتين جتشونين بلّس هذا مو أمانتين أكن تبعني نما كم يجونوت يعني أكل كيتي أبا فرعته نبا فرعته نما فرعته تي نما إسلام ما أن تبى شو بربادوانا كسر أن فرع سني قلت أنا متى كيتك متى كياتي تي وان فرع يوم أنجلا يوم مال جلاني وأنا كسر ركودا لكن يوم النتات مو قال أمانتين مالين تبعتين مالي تمام أكسر ربك يا خير هذا سنرب سنة لكن الردو بنا ملي نهمتين وسو مسكينة إني رمي فاسرتي إنك أو سبسين جيسونا كورتو لا جيس وانا كثير أنجرو أمن ترى قبوي جلاني وان نتو اتسيك أتيغورسا انت باتين جلاني يلا أما صلاة نبي راكي جلا جماعة أبدي يوجرات تبادة وكان بجاني نمنو منجر صلاة أستاذ أي ركون جرو صلاة أبي سر راكي بل ورده فوجلا كنا لفديت سني ورده فوجلا كنا لفديت ور كريستيانا أما سينا كده بدن كيس سنجة رو لفديت تاني بيشام باستاني مجرا كنا يلا أما سينا أما مونو ديت تاني والجلا أوكي بلاش ما لفديت نادي لفديتون ترومتي درتاني سيا منزر Gaatteefti allan amma dabareen keessanii wallahi namni wahii deengadda an maqaa namaan dha'u deengadda maal jedha gurra kiyyaan dhaga'e ani yoon otoon ajandaan argamin yookaan ajandaa in ta'ii yoon torban guute wallahi mataa kiyyaan nan hojjetu jedha nama akkas jedhu dhaga'een gurra kiyyaan isanuun beektan ani maqaa namaan dha'u yoo ani ajandaa yoon in ta'in namni utuu maqaa kiyya sooshaal miidiyaa kana irratti otoon ajandaan ta'in yoon torban guute mataatu nan hojjetu kanaafan waan hunda keessa seenaa dhee nama dubbatu an gurra rabbinaa kenneen dhaga'e waraabellee sagaleessan torban tokko keessatti otoo maqaan kiyyan ka'in otoon ajandaan ta'in yoon torban guute ani mataa kiyya nan hojjetu jedhee nama dubbatu dhaga'e akkana jechuun yaani namni sun fedhiinsaa ajandaa argachuudha malee barbaadamuu islaamummaan haqeeqamuu barbaadamuu arrabsamuu waan barbaade haa ta'u garuu namni sun ajandaa ta'uudha jechuudha fedhiin nama sanii an maqaa namaan dhufne maqaa namaan dha'ina soo kanaafi waan akkasiin irraa dhaabbachuu qaba akkuma ustaazonni keenya iyyuu jedhanii ajandaan amantaa jechuun waan lubbuuti amantaa koo lubbuu caalan jaalladha jechaa amantaa ajandaa godhatanii ittiin mana ho'ifachuun hin ta'u
tarii boruu iftaan duunee fuula rabbii dhaquu dandeenya waan ta'eef waan kanarraa of qusachuun akkaan barbaachisaadha. Irra hin deebinu ustaazonni iyyuu dubbataniiru warri achi dhaqxan immoo nurraa dhaabbadhaa baarakallahu fiikum agasuma gara lallaba keenyaatti seenaa jechuudha gara waan idilee keenyaatitti. እሺ منذر مشغولة من نسيم الجاه abdii dubbadhu sitti mijannaa nama dubbadhati. Kana maal dubbachuu siraan eeyyamataa jira? Eeyyama kootiin malee akkamitti dubbata sila? Gooftaan siif adii. Ayyee Roosiin sii dhuftee kun wajjinaa sa'i. Kiristaanaa Roosiin? Lakki Islaama malee. Muslima. Roosii? Rabbi mucammaa nurraa didichaan jedhe malee. Roosii? Aariin bakka biraatti aaree dhufeen isin irratti baadha yoo diddan. Jedhaan isa barra malee miidiyaan kun rakkoodha bara. Rabbi sabrii nuuf haa kennu wallaahi. Yeroo gargarii warri oduu deemtanii oduu guurtanii fiddan oduu dhiisaatii taa'ee godhaashi. Macaafa faarfannaa boqonnaa 29 lakkoofsa 8 irratti sagalee waaqayyoo lafa duwwaa sochoosaa jedha. Waaqayyo sagalee waa'ee wanta hin beekinii macaafa qulqulluu ati ni hiiktaa? Ati koo nama waaqni viidiyoo keessiifan erga Hamzaa wajjiniin isa haasa'aa turte. Ati koo nama waaqni mul'ata jettee haasofteedha. Inni yoo xiqqaate wanta duukaa buutu beeki dura. Muhammadiin sirriitti beektaa? Inni nabiyyiidha. Nabiyyoo qabaate quraana isaa keessaa murjiizaa isaa dinqii isaa nutti himuu dandeessa. Takkitti qofa. Nama miira miti. Takkitti namatu sirraa barata waan ta'eef. Lammaffaa immoo Muhammad ijoollee sadii qaba ture. Sadanuu hin dhumani. Adabbii Waaqayyooti. Inni immoo tasa du'e. Kunis adabbii Waaqayyooti. Waaqayyo waa'ee ilma isaatiitiif akkuma ati ilma keetiif falmitu Waaqayyos ilma isaatiif eenyumaan iyyuu hin dhiisu. Eenyumaan iyyuu waa'ee ilma Waaqayyoo isa jiraataa waa'ee Masihii isa dhugaa yeroo haasoftanii arraba keessan sirriitti of eeggachaa haasa'a. Sinii galee sirriitti xiqqoo ishii Yesuus Kiristoosii fi Iisaan kabaja qabu erga jettanii kabajaa haasa'a. Yesuus Kiristoos Waaqayyoo ta'uunsaa quraana keessaa miti nuyi kan nuyi beeknu. Filiphisuus boqonnaa 2 irratti Waaqayyoo wajjiniin ulfina walisa qixxeessu yeroo jedhu Waaqayyoo ta'uusaa mul'isa. Isin garuu dubbicha micciiruu barbaaddu. In ta'u akka kanatti waa'ee ilma Waaqayyoo yeroo dubbattan ilmi namaallee waa'ee ilma namaa yeroo dubbatu haqa jiru haasa'a. Haqni ilma Waaqayyoo isa jiraataa immoo Furqaana keessa osoo hin ta'in Tawraata, Zabuura, Injilaa fi kitaabota Suufii Alambiyaa'ee keessa dhugaan jiru dhugaadha. Dhugaa kana haalanii Yesuus Kiristoos irraa inni nama isa bakka inni nama ta'e Wangeela Yohaannis 8:40 irratti dubbatu akkuma fudhattanii maaliif isa 58 irratti immoo ani Abrahaam durayyuu nan jiran ture isa jedhu. Ani jira isa jedhe. Mul'ata Yohaannis 1:18 irratti immoo al tokko du'een ture amma garuu bara baraan jiraachuuttan jira jedhee sanni mul'ataa Yohaannisitti haasa'e. Bara baraan jiraachuu kan danda'u Waaqayyoodha. Maaliif isan fudhattani? Maaliif nama qofa ta'ee akkamittiin akkasitti haasa'uu danda'a? Obboleessa koo Yesuus Kiristoosii fi Muhammadin illee wal qixxeessuudhaaf yaalte yeroo baay'ee dinqii takka hin qabu. Raajii dubbatee xumurameef tokko illee hin qabu Muhammad. Yesuus Kiristoos garuu biyya lafaa kanarratti dinqiiwwan inni hojjete Yohaannis Wangeela Yohaannis boqonnaa 21 irratti gonkumayyuu waan inni hojjete hundumayyuu hin barreessina otoo ta'ee jedhe bartuun isaa inni wajjiniin ture. Guyyaanis halkan waanumti lafarra jiru hundumtuu hin gaanatti hin fakkaatu jedhe Yohaannis bartuu isaati. Kanaaf yaadoo koo Yesuus hin duune kan jedhe Muhammad macaafa qulqulluu faalleessuudhaaf. Sababiin isaas Islaamummaan isa irratti akka jalqabe inni iyyuu ragaa ofirratti ba'eera. Suuraa 6 lakkoofsa 163 iyyuu ragaadha Quraanni. Kanaafiyyuu miira miti yaadoo koo dhugaatu kana. Dhugaatu isa kana waan ta'eef namoonni isinirraa baratu.
አንድ በአንድ Barnoonni እናወራለን። isin immoo qabatanii jirtan kan abbaa keessaniiti. Anas jalatti xiqqoo warra dhugaa barbaadaa jiraniifan kana haasa'e. Galatoometi yaada keetti fufi. Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo isa jiraataati. Ilmi namaa, ilmi Waaqayyoo immoo Waaqayyoodha. Kalaas eebbifami ishii. Dhaggeeffannaa miti taraa naasofnu buute ammanuma ka eeyyamee ba'ama. Waan dubbate irratti waa tokko boonneechuu hin danda'ani. Waan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaase jalqaba irratti waan inni kaase hunda irratti deebii kennina. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ijoollee sadii qaba. Ijoollee sadanuu Waaqayyo jalaa fudhatee naan jedhe. Banagaraachin ላይ nuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ijoollee kenneef Rabbiin irraa fudhachuu mirga qaba waan kenneefiif. Waan fudhateef illee qaba. Fudhachuuf illee mirga qaba waan sii kenne tokko deeffateera Rabbiin. Garuu yoo ilmoo namaa kenne namarraa fudhachuun balaadha taate Waaqayyo ilma dhalchee kee maaliif of jalaa ajjeese? Balaa taanaan ilmi dhalate ilma balaa taanaan ajjeese jechuun istaandardii ati deemtuun si gaafadha. Waaqayyo ilma isaa tokkicha addunyaa kanaa kenne wanni inni deebisee ajjeeseef ilmi sun ilma balaa ture. Ilman taane ture Waaqayyo maaliif ajjeese ilma isaa deebisee? Ta'uu dideennaani maa xaqmoo noono waan hin fayyadne taanaan ajjeese Waaqayyo ilma isaa deebisee akka isin yaaddanitti jechuudha. Maal hin jedhama laata maal naan jedhu laata jettanii osoo haasoftanii. Fakkeenyaaf haadha kenneefii jira Yesuus Kiristoosiif Waaqayyo haati isaa Maariyaami. Haadha isaa kan jalaa ajjeeseef balaa waan isheen taateef moo dheekkamsa Yesuus irratti buusuuf jedhee Waaqayyo haadha jalaa ajjeese. Istaandardii taasoftu mee ilaali karumaatti deemtuun akkasii galuufidha. Maal haa ta'uuf haadha jalaa ajjeese Yesuus jalaa? Yesuus irratti balaa buusuufidha. Kanaafuu balaa isatti buusuudhaaf yoo taate Waaqayyo kan inni haadha jalaa ajjeese akka ati jetteetti ni deemna rakkoon tokko hin jiru. Ilma kan inni Mariyam jalaa ajjeese balaa ishee irratti buusuufidha. Waaqayyo deessee kaate kan ishee ajjeeseef haadha jalaa ajjeese yookaan kan intala ilma kenneefi kee Waaqayyo deebisee ilma jalaa ajjeese balaa ishee irratti buusuufidha. የእግዚአብሔር ማለት ነው። አንተ እንደምትል ከሆነ እግዚአብሔር ልጁን የገደለ ኢየሱስን የገደለ ለእናቱ ማዕት ስለሆነ ነው። ማዕት ሊያወርድባት ነው። ለእናቱ ፈተና ስለሆነ ነው። አንተ እንደምትል ከሆነ አከሲ ከብራዳ ዋነት ያሰውት ኢየሱስ ክርስቶስ አብርሃምን ዱረን አለደ የደየት አብርሃምን ዱረን አለደ የሚባል ነገር የለም። ከአብርሃም በፊት ተወለድኩ ምን የለም። ቶሌ ወርም ወዲ ተራ ገልቻ ነገልች ወረጀዱ ክርስቲያኖ ወተ ፕሊዝ ሶ ጥቅሱ የሚለው ወንኒ ጀዶ ዮሐንስ ወንጌል ረቲ ወንኒ ዱበታ ዳጅ አብርሃም ኦሶን ዳላቲኑ ነን ቱሬ ጀደ አብርሃም ዱረን ዳላቴ ጀነ Nagaan sifata usaas. አብርሃም ዱረን ዳላቴ ከን ጀደ አልተኮ አትሞሩ ዲፋም ፈዱታይ አብርሃም ዱረን ዳላቴ ከጀዱ ዮ ጅራቴ ደ ነገር ሲሳ ወንኒ ጀቻ ዳጅሩ አብርሃም ኦሶን ዳላቲኑ ነን ቱሬ ጀደ አብርሃም ኦሶን ዱሪን ነን ቶን ዳላቲን ነን ቱሬ ጀቹን አብርሃምን ዱረን ዳላቴ ጀቹዳ ሚቲ ፈኬኛፍ አኒ ኦቶ አብርሃምን ዳላቲን አኑ ነን ቱሬ ኤሳ karoora rabbii keessa nan ture anu farhaan kan jedhamu karoora rabbii keessa hin ture jalqabaayyuu garuu abrahaam duran dhalanneen karoora rabbii keessatti dhalachuu isaa dura turullee fakkeenyaaf ilmi koo otoo ani hin dhalatiin na duran ture karoora rabbii keessa jechu ilmi abdallaa jedhamu akka dhalatu karoora rabbii keessa na durse otoo ani hin dhalatiin dura hin ture karoora keessa garuu na duran dhalanne ilmi koo akkas jechuun na dura dhalate jechuudha miti. Kanaaf Yesuus Kiristoos Abrahaam osoon dhalatinuu nan ture jechuun karoora rabbii keessattuu Abrahaam dhalatinuu an silumaayyuu nan jira kan karoora rabbii keessa qabamee jirudha. Akkuma Efesoon irratti ayxamii ilaaltan 4:1 irratti karaa Yesuus Kiristoosiin samii fidachiin osoo hin uumamin dura qulqulloota godhe nu filatee Phaawulos.
Samiif dachiin osoo hin uumamin Waaqayyo filatee miti. Qaamaan jiraatanii miti kan inni mircaadhaan jara filate. Garuu karoora isaa keessa waan jiraniif jarri kun waan bor uumaman namoota bor uumaman Waaqayyo waan beeku dursee jara filatee jira jechuudha. Tole. Dursee abbootiidhaaf kan inni waadaa galee nama akkas jedhamutu jiraafi miti. Abbootii isaati Abrahaamiif Isaaqiif Waaqayyo waadaa galee jira. Nama Israa'el sanyii isaanii keessaa akka inni ergamaa godhee kaasuu hojii ergamoota boqonnaa 13:23 irratti kanaafidha. Sanyii isaanii keessaa waan Israa'eliif waadaa gale nama kana ergeedha. Nama kana akka erge waan waadaa isaaniif galennaan gaafa jaraaf waadaa gale namni akkas jedhu uumamee jira jechuudha miti. Kanaaf kan akkasitti ilaaluu dandeessanii obboleessa kiyya keessumsisee deebi'a. Don't give Kiristaanaa. Kiristaanaadha. Haasaati isin amma haasa'artan irratti akka deebiitti waan tokko isinii deebisuu barbaada. Waan baay'ee illee haasa'uun barbaadu. Waaqayyo ilma ajjeesee minaamin kan isin jechaa turtan irratti. Ortodoksii moo Pheenxeedha? Ayyee. Pheenxee. Maaliif kennee deebi'ee ajjeesa kan jedhu kaasaa turte. Waaqayyo ilma hin ajjeesne wanti isinii galuu qabu namni 608 jala jirtanis kan isin hubachuu qabdanii. Waaqayyo ilma isaa hin ajjeefne. Ilma isaa kan ajjeese yaa'u namadha. Hundumayyuu du'aa ka'ee jira sii galee. Waaqayyo ilma isaa hin ajjeesne. Inni du'e iyyuu du'aa ka'ee mirga abbaa isaatii jira. Du'iyyuu hin dandeenye jechuudha. Sun immoo ergaa kanaan dura ture raawwachuudhaaf malee waan kan biraa miti jechuudha. Innaa Waaqayyo ilma isaa ergee ilma isaa hin ajjeefne. Ilma isaa kan ajjeese namadha. Inni iyyuu du'aa ka'ee mirga abbaa isaatii jira. Kanaaf kennee akkamitti ajjeesaa kan jedhu kaasaa turte. Hin ajjeesne jechuudha Waaqayyo ilma isaa. Ilma isaa kan ajjeese namadha. Warra isaa mormaniidha. Inni iyyuu immoo du'aa ka'ee mirga abbaa jira. Kana sii deebisuuf an dhufe. Galatoomi waa si gaafadhu asirratti. Namni nama ajjeesuuf aangoo qabaa? Don't give. Akka seeraatti moo akkamitti? Akka seeraatti osoo hin taane aangoon siin jedha aangoo nama ajjeesuu namni qabaa lubbuu nama keessaa baasuu hin danda'a namni. Yeroo sana ajjeesanii waan ta'eef yeroo sana aangoo qabaataniiru ajjeesuuf. Garuu du'a bara baraa miti du'aa kee. Har'a namatu lubbuu si keessaa baasama Waaqayyotu lubbuu si keessaa fuudha. Anaan immoo guyyaan koo gaafa ga'u Waaqayyotu lubbuu na keessaa fuudha. Guyyaan koo gaafa ga'u. Okay. Yesuus Kiristoos keessaa lubbuu kan fuudhe warra Faarisotaaf Yahudootaa? Lubbuun fuune akkoo isaan foon ajjeesanii isa ajjeesanii lubbuu isaanii. Maarree ajjeesuu jechuun foon fuuchuudha moo lubbuu fuuchuudha ajjeesuu jechuun? Ajjeesuu jechuun moo? Ekkoo namni yeroo nama ajjeesu lubbuu ajjeesuu hin danda'u. Foon ana mootu si ajjeese foon uffattu kana uffattu kana miidhuu nan danda'a garuu lubbuu kee miidhuu hin danda'u. Lubbuu kee fuuchuu hin dandeessu mee? Lubbuu kee fuuchuu danda'a? Waaqayyo. Tole lubbuu Yesuus Kiristoos kan fuudhe warra Yahudotaa moo Waaqayyo? Lubbuun isaan fuudhamne fooniin du'e inni iyyuu du'aa keera. Isan sitti maara bara. Lubbuun isaa kan fuudhamne waa Yesuus Kiristoos. Lubbuun keessaa fuudhame wanta dhamu hin jiru. Inni du'e guyyaa 3 booda du'aa kee gara mirga abbaa isaatti ol ba'e. Gaafa du'e lubbuun keessaa hin baaneef? Maate? Gaafa du'e lubbuun keessaa hin baane? Gaafa du'e lubbuun keessaa hin baane? Ikkola wanti hubachuu qabdu wanni si deebisuu dhufe amma fakkeenyaaf Waaqayyo ilma isaa ajjeese kennee akkamitti ajjeesa waan isin haasaa turtan xiqqoo akka dhagayeetti qosh nan fixaaf. Waan isin haasaa turtan xinnoo akka dhagayeetti fakkeenyaaf anillee kana takkaa dhaga'ee hin beeku Nabi Muhammad akka ijoollee qabu hin beeku ijoollee isaa Waaqayyo jalaa fudhatee dheessi gaafate natti fakkaata waan akkasii natti fakkaata. Innaan ati immoo deebistee Waaqayyo ilma kennee deebi'ee ilma ajjeesee haasaa turte. Sana si deebisuuf hin dhufe Waaqayyo ilma kennuun isaa dhugaadha garuu ilma isaa hin ajjeefne nama ajjeesee inni iyyuu du'aa ka'ee mirga abbaa isaa jira.
Kan si deebisuu wannu fedha. Nama tajjeese gaafa jettu kana isuma sigaatu jira nama tajjeese gaafa jette lubbuu kan keessaa fuudhe nama qamoo waaqayyoodha haadhaan. Namni akka ajjeesuu danda'utti ajjeesee lubbuu kan keessaa fuudhu waaqayyoodha numtuyyuu du'aa keera. Kanaafuu waaqayyo keessaa ilma isaa keessaa lubbuu fuudhe man fuudhe waaqayyo. Deebee keera jira akkoo. Tokko itti dhufna qoye waaqayyo lubbuu Yesuus Kiristoos keessaa fuudhe man fuudhe. Fuudheera kan jedhu yaa'u lubbuu keessaa fuudheera kan jedhu yoo jiraachuu danda'an hin dhageenye. Hin fuune. Inni waaqayyo sin ajjeefne namni sin ajjeefne Yesuusin. Qoye abdii shinan dhufa sitti qoye safaana xumuradha abbaa ko. Kabajaa akkuma seentetti maayikii qabadhu taa'e. Akkan jedhan waaqayyo lubbuu keessaa fuudheera taanaan lubbuu otoo keessaa fuudhuu baate waaqayyo du'e jedhama. Yesuus du'e jedhama otoo waaqayyo lubbuu keessaa fuudhuu baate. Si deebisaan jira lubbuu keessaa fuudheera waaqayyo kan jedhu hin dhageenye. Tole akkamitti du'e jedhama nam tokko lubbuun keessaa hin baane taanaan. Akkamitti du'e jedhama ikkoo keessaa fuudhameera hin jedhamne malee kan jedhu hin jiru waaqayyo keessaa fuudheera kan jedhu hin jiru. Lubbuu sana warra fa'aantiniin fuudhemoo warra Yahudotaa fuudhemoo waaqayyotu keessaa fuudhe lubbuu sana. Ammatu namni si ajjeese siinii fakkeenyaaf akka fakkeenyaatti namni siin utuu dhufee si ajjeesee lubbuu kee gadi ba'ee dhufee si keessaa fuudhaa rabbi. Fuudhuun rabbi moo? Isa kana anatu fuudhuu qaba hidheen fuudha. Waaqayyo kenna keessaa fuudha lubbuu waaqayyoodha lubbuu kan nama keessaa fuudha. Ajjeesuu kan danda'u waaqa malee hin jiru. Rabbiin quraana keessatti. Nus ajjeesuu kan danda'u waaqa malee hin jiru. Kanaafiyyuu namni warroonni isa morman isa ga'a. Yesuusin kan ajjeese waaqayyo miti. Waaqayyo miti. Eenyure? Lubbuu kan keessaa fuudhe hundaa'uun inni hin duune du'aayyuu ka'eeraa siin jechaan jiraan bara. Amma fakkeenyaaf namni walmadi du'eera du'aan kaane. Ati du'uu isaayyuu naan ragaaggataan jirtu ati koo Yesuus hin duune jechaa jirta. Dura isa du'uu isaa naan ragaaggate eegga du'e booddee ka'uu isaa natti himta. Du'eera moo hin duune waaqayyo? Sorry du'eera moo hin duune Yesuus? Yesuus du'eera du'aa ka'eera garuu. Tole erga du'ee gaafa du'e sana lubbuu fi qaama isaa lubbuu eenyutu qaama isaa keessaa baase? Eenyu abaluutu keessaa baasee wanti jedhamu hin jiru. Garuu du'eeraa tole lubbuu kee baasuu eenyutu qaba? Yesuus Kiristoos hafuurri koo sitti jedhee kan inni dubbate maalire? Aangoo lubbuu keessaa baasuu yoo qaba? Waaqayyootu qaba. Kanaafuu kan lubbuu keessaa baase waaqayyo moo Yahudaadha jettee amantareeti? Erga waaqayyo ta'ee aangoo kan qabu kan lubbuu keessaa fuudhe Yesuus keessaa. Lubbuun keessaa fuudhameera kan jedhu immoo hin jiru. Lubbuun keessaa fuudhameera kan jedhu hin jiru. Du'eera garuu du'aa ka'eera. Erga lubbuun keessaa fuudhameera kan jedhu hin jiru taateetti hin du'e jechuun maalime? Definiishiniin du'e natti himi. Du'e jechuudha ka. Hiika biraa qabaa hin du'e jechuudha. Nam tokko hin du'e kan jennu yoo maal ta'edha? Hin du'e du'aa ka'e hiika biraan qabu hin du'e jechuun hin du'edha. Du'e kan jennu yoo maal ta'e du'e jenna nam tokkoon du'e kan jennu yoo maal ta'edha? Nam tokkoon du'e kan jennu yoo inni maal ta'e du'e jettaati. Fakkeenyaaf dhaqxee nama wayii lafatti kufee argite du'uusaa maaliin barta? Yoo inni du'e hafuurri keessa hin jiru yoo ta'e. Hafuurri sun maal ture? Lubbuudhaami? Hafuurri lubbuudha kan jedhu hin jiru. Maaloo dharree taadaa kan hin du'e jettu hafuurri sun maali? Hafuuraa fi lubbuun gargar bara. Hafuurri lubbuun gargare? Tole hafuurri isaa yoo maal ta'edha? Hafuurri yoo keessa hin jiru ta'e. Hafuura keessa jiru sana eenyutu keessaa fuudhe? Namni dhaqee keessaa fuudhee jiru. Amma fakkeenyaaf gaafa sana yeroo waa tokko na dhaggeeffadhu. Keessaa fuudhe lubbuu sana. Na dhaggeeffadhu sii deebisaan jira. Amma gaafa namni du'u namni dhufee hafuura yoo inni waan ta'e dhufee qaamaan dhufee waasi keessaa fuudhu hin jiru. Amma fakkeenyaaf ati yoo inni kuffattee yoo duute yoo inni qaama biraadhaan miidhamtee yoo duute hin duute hafuurri keessi keessaa baati. Si galee. Eenyutu baase na keessa? Eenyutu baasa? Amma kun na keessaa ba'uu kan shakkineen eenyutu baasa lubbuu sana na keessaa iyyuu? Du'aa waan jirtuuf abdi deebisee. Atumti jedhi xumura dhuti sana na feeraara koon qabu. Maal taanni siifa deebisu? Callaan alaati nagare. Abdi ayyee.
Nam tokko du'eera ka jennu yoo maal ta'edha? Eh, Yesus Kristos mo'a. Abdi. Yesus ayyee wangeela Yohaannis boqonnaa 10 baasime. Qoy gaaffii koo si galeera. Yesus Kiristoos du'e moo hin duune? Ay asaan an dubbadhutu hin ta'in achumarraa laalla. Yesus Kiristoos du'e moo hin duune? Yesus Kristos du'eera. Tole. Gaafa du'e sana lubbuu eenyu keessaa fuudhe? Namnuu kiyaan fuune. Waaqtis namnis. Eessa dhaqeera lubbuun isaa? Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 baasetti lakkoofsa 17-18. Ayyee baasi naa dubbisi rakkoon hin jiru maal jedha laata? Waa'ee lubbuu haasaa? Akkasidha eeyyee nan dubbisa. Maal jedha dubbisi? Lubbuu koo deebisee fudhachuudhaaf dabarsee waan an kennuuf abbaan koo na jaallata. Homtinuu lubbuu koo na duraa hin fudhatu. Anumatu ofii kootiin kenna malee ani lubbuu koo dabarsee kennuudhaaf ammoo deebisee fudhachuudhaaf aboo qaba. Abboommi kan ammoo abbaa koo biraan fudhadhee jedhee isaanitti hime. Lubbuu koo nan kennaa. Homtinuu immoo natti bu'uu hin danda'u. Amma maayikiroon sekendii isaa ga'utti Yesus Kiristoos yeroo dheeraa ergama isaa raawwachuudhaaf saatiif daqiiqaa isaa fixee sekendii isaa fixee yerootti lubbuu isaa kennuudhaaf malutti eenyuyyuu natti bu'uu hin danda'u, natti dubbachuu hin danda'u. Ergamni isaa du'ee du'aa ka'uudha waan ta'eef gatii namaa kaffaluudha waan ta'eef du'ee lubbuu isaa ofii isaatii kenne malee namnis eenyus akkas jedha ofii isaatii Yesuustu deebii kana deebisee deebii kana garas waan tokko hin jiru darbee mul'ata Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 18 irratti. Kanarratti haa dubbannu qoy suuta jedhe. Tole Yesus Kiristoos maal jedhee lubbuu koo ofii koo dabarsee kennee jedhame? Ofii koo laadhee jedha. Waaqayyo lubbuu isaa of keessaa fuudhee eenyutti kenne? Ofii fuudhee of keessaa ta'e? Ofiin of ajjeese? Kanumaaf dhufe ergama isaati. Hangaaffis gaafadhu Yesus lubbuu of keessaa fuudhee ka jettu Yesus Kiristoos ofiin of ajjeese? Dhaggeeffadhu siin galle yoo ta'e qoy don't ofiif beektaa ustaasi. Gare qoy don't kun macaafuma sana dhaqii gaafadhu macaafa dubbisaan jira of keessaa fuudhee dubbachaa jira miti. Irraa dhaggeeffadhu deebi'een dubbisa. Macaafni sun sammuu keetii oli bar. Macaafni akka nu hubannuuf afaan Oromoo barreeffame Yesus Kiristoos lubbuu isaa ofii kennee jira. Ofii of ajjeese moo Yesus akkamitti lubbuu isaa ofii kenne mee natti himi? Anaan galle. Macaafa ammas dhaggeeffadhu. Lubbuu koo deebisee fudhachuudhaaf dabarsee waan an kennuuf abbaan koo na jaallata. Lubbuu koo deebisee fudhachuudhaaf dabarsee waan an kennuuf abbaan koo na jaallata. Homtinuu lubbuu koo na duraa hin fudhatu. Sirriitti nagaa moorii jala sagaleen kun sirriitti hin jiru. Silkii harkatti hin baadhu jedhee ni dhiifama. Waan lafa taa'uufi. Homtinuu dhaggeeffadhaa asirratti homtinuu lubbuu koo na duraa hin fudhatu. Homtinuu na duraa hin fudhatu. Anumatu ofii kootiin kenna malee ani lubbuu koo dabarsee kennuudhaaf ammoo deebisee fudhachuudhaaf aboo qaba. Abboommi kan ammoo abbaa koo biraan fudhadhee ergama isaati abboommi kan achi biraa fudhadhee nuti akkas gochuudhaaf dhageera bar. Waan ati jettu kan dhageera sirraa fudhadhee gaaffiin koo akkan jedhe Yesus Kiristoos lubbuu koo ofii koon dabarsee kenna gaafa jedhu akkamitti fuudhee dabarsee kennee jedhan bar. Lubbuu of keessaa baaseetu hoolaa jedhee kenne moo? Ergama isaati kanaaf dhufe macaafa kana ga'ichuun macaafuma kana qoradhu. An bar naan galle bar waan kanatu lubbuu dabarsee kenne jechuun maali? Dubbifachuu qabda kaa macaafa irraa dubbifatu. Kunoo naa dubbisaa jirta jetti naa himi maal jechuudha? Lubbuu isaa dabarsee kenne jechuun lubbuu of keessaa fuudhee hoolaa jedhee kenne jechuudha moo na ajjeesaa jedhee itti of kenneedhaan naan galle kana adda na baasi. Aboo qabaa aboo kana isuma gaafadhu. Ajjefatu kaa nama fakkeenyaaf lubbuu koo dabarsee siif nan kenna waan jedhee nama tokkoon fakkeenyaaf namni nama jaallatu jaartii isaas haa ta'u lubbuu koo dabarsee siif kenna jechuun waan barbaadeen siif ta'a jechuudha. Malee lubbuun keessa jirtu anatu of keessaa baasee hodhudhee sitti kennaa miti. Kanaafuu ati isa kamitti fudhatte lubbuu isaa baasee Yesus Kiristoos ofii isaatii jalatti kenne jettamoo lakka ofii isaati akka ajjeesan of taasise jettaati. Bakka kana lubbuun kennas deebisee fudhachuudhaaf isaa aboo qabaa'edha. Uummata miliyoona kana si dabalatee yeroo waaqayyoo haate jechuudha.
karaan wangeela kana malee Yesuus kana malee karaan jannataa Waaqayyo gara biraan tokko iyyuu hin jiru. Wangeela kana malee wanti jiru hundi waa'ee soba. jannataatti hin deebina. Ergamaan jiru soba. Waa'ee jannataatti hin deebina. Akkas. Rakkoon jiru anamma waa'ee jannataa fi waa'ee ergamaa miti. Waa'ee nama du'ee sana naasa'u jira. Lubbuu isaa dabarsee gaafa kenne Yesuus Kiristoos of keessaa lubbuu baasee hodhaa jedhee kenne moo lakki na ajjeesaa jedhee of dabarsee kenne jechuu keeti. Akka wangeela kanaatti. Mul'ata Yohaannis 1:18 irratti immoo inni jiraatu sana takkaallee du'een ture amma garuu kunoo bara hamma bara baraatti jiraachuuttan jira du'a irratti balbala warra du'anii banuu irrattis ani gooftummaa qabaa jedha. Amma namni bara akkasitti ana mititi warra jala jiru yoo akkasitti sitti kolfanii xuruu miti akkas. Ela yoo ka danda'amu taate yeroo ela abdii kiyya maaltu jira beektaa? Waa walirraa barachuu dhufnee miti. Qo'e irra diddibnee deemuudhaaf miti kan dhufne nuti. Atis deebisuu dhufte akka jetti waan nuun galee ifa nuu godhi deeme. Namni wanti kiristaanummaa seenuu diduu fi waan tokko jalqabdanii ifa namaan gootanii dhiistanii deemtani. Kanatti namni kiristaanummaa seenuu sodaataa jira. Kanaaf waan gaafa namni xiggiitti nuu deemiti nuu ibse akkan jedhan lubbuun gaafa keessaa ba'e Yesuus Kiristoos lubbuu isaa of keessaa baasee jaratti kenne mooyyuu lubbuu koo ofii koon kenna kan inni jedhe moo ofii isaati akka ajjeesaniin of taasise jarri. Kan adda naa baase. sababii kee anaaf sii fedhee atiyyuu carraa qabdatu lubbuun jirtu fayyinnis akkam akka ta'e. Ani eenyuuf jedhee du'e siin hin jenne. Siif jedhee of kenne lubbuu isaa kenne anaaf sii fedhee harrayyuu harka bal'isee jira. Gaaffiin kiyya eenyuuf jedhee du'e siin hin jenne Yesuus Kiristoos. Akkan siin jedhe lubbuu isaa dabarsee kan inni kenne of keessaa baasee lubbuu isaa kenne moo na ajjeesaa jedheetu ofii itti of kenne akka ajjeesaniifis jedhe kan naa deebisu. Waaqayyo waan barbaade kennuufis ergama kanaaf dhufe kennuufis aboo qabaa jedhe deebisee immoo na fudhadha humtinuu immoo danda'e na duraa fuudhuu hin danda'u. Ishee ergama sanaaf dhufe rakkoon qabu manna ani rakkoo qaban jenne ergama sanaaf haa dhufu haa dhiisu ammas rakkoon kun kana miti gaaffiin kun ammas irra si deebi'a. Gaaffiin kun irratti hin cufee miitiin godina dhiifama tolee akkamiin kun gooneen ofiisaa qabate malee. Wanni isin jechaa jiru an lubbuu koo dabarseen kenna gaafa jedhe Yesuus Kiristoos ofii akkana ajjeesan hin taasisa jedhe moo lubbuudhuma keessa jiru kana baaseetanii natu kennaa jedhe. Kana lamaan kee tokko natti himi lakki immoo kabiraa hojjettes natti himi rakkoon hin jiru. Waan naa galee fanaa godhu fanaa deessu dandeessi. Miitii anuma qaqqabata. Kana achitti ani hin beeku waan tokko hin beeku. Ayyee akkas taana eggaatiin beekneeti an akka nu badhutti Yesuus Kiristoos lubbuu koo dabarseen kenna jechuunsaa anumaan akkana ajjeesaniin taasisa ofii kiyyaa akkana ajjeesan taasisaa jechuusaati jedheen fudhadha. Yoo sana ta'e tole yoo sana hin taane immoo lakki lubbuu koo baaseen of keessaa fuudhee kenna kan jedhamu taate asitti gaaffii lama kaasa tokko. Yesuus Kiristoos of ajjeese malee namni san ajjeesne jechuudha Yahudaa san ajjeesne tokko naa qabadhaa. Lammaffaa lubbuu isaa of keessaa baasee eenyutti dabarsee yoo kenne Yesuus Kiristoos. Yesuus of ajjeese naan jechaa jirtu. Lammaffaa lubbuu fuudhee gaafa of ajjeese eenyutti dabarsee kenne yoo. Kanaaf Yesuus Kiristoos of ajjeese taanaan of ajjeestuun jannatan galtu Yesuus Kiristoos jannatan galu jechuudha tokko. Lakki immoo Yesuus Kiristoos Waaqayyotu lubbuu keessaa baasee jettu taanaan Waaqayyo akka Yesuus Kiristoos du'u kan taasise Waaqayyo jechuudha. Kanaafuu Waaqayyo erga Yesuus Kiristoosin ajjeeseeti ilma isaa tokkichattuu cakkanee kan ajjeese Yesuus Kiristoosiinuu yoo ijoollee Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Rabbi fudhatee rakkoo tokko hin qabu ilma isaatti namni cakkane ormatti cakkanuu hin dadhabu jechuudhumaaf hin jedhe beektanii maaliif jennaan wanti wayitu jira taratii wayii haasaa wayii jechuudha. Nama wayitu jedhani horii qabaa. Hattuun ufteeti saree yeroo hundumatti iyyiiteedhaan hattuu kanatti. Sareen sun yeroo isheen iyyitu qabanii saree sana ajjeesan jedhani. Jennaaniin nama abbaa manaa sana dhufanitti saree keenya nu jalaa ajjeesanii jedhaniin itti himnaaniin maal jedhe beektu? Nama saree koo ajjeese sana fidaa ajjeesaayyuu jedheen. Inni akkasuma jedhuuti amma immoo dhufanii horii isaa jalaa fudhatani. Horii hatan amma motoraa lammaffaatti. Horii keenyas bardabalanii fudhatanii nu jalaa deemanii jennaan isin namuma saree kiyya jalqaba ajjeese sana fidaati na ajjeesaa jedheen horii irraan kaa'anne inni sareedhuma sana malee hin namichi kun horiidhaaf iyyaa sareedhaaf iyyaa horii isa caaltuuf hin dubbatu jedhanii cal jedhanii warri maatiinsa warri ollaa warri kaanillee. Ammas namicha utuma inni akkas jedhu ammallee horii bira darbanii intala geessuu manaa jalaa fudhatanii badan. Intala geessuu manaa fudhatanii badan. Kunoo amma immoo isa caalu horii kee bira darbanii intala jalaa hatanii butanii deemanii jennaaniin inni sanarras hin kaanne waa intala isaa nama saree koo fuudhee ajjeese sana fidaa ajjeesaayyuu jedheen. Bakka alana dikkaa mana geera miti jarri sun dhaqanii nama saree fide fuudhanii dhibban godhanii saree sana ajjeesani.
nama saree ajjeesan fidanii. Inni horii haateef inni taate wayyoo namichi kun nama saree isaa jalaa ajjeese iyyuu hin dhiisu. Nama horii isaaf intala isaa jalaa fuudhe immoo kana caala godha jedhanii dafanii haqanii horii hatanis haqanii manatti deebisaniif. Intala butanis deebisanii mana gashaniif agartanii. Kanaafuu namichi sun irra caalaa cakkaanyii saree kan ajjeese nuun dhiisu sareedhaaf jedhee kan nama ajjeese intala isaatiif horii isaatiif jedhee nama ajjeesuun isu cakkaanyiidha jedhanii dafanii biteera qoy sodaatanii gashaniif jechuudha. Maal jechuu barbaadeen kan ilma isaa ajjeese isa kaaniif inni luu kan ilma isaatti cakkanii ajjeese ilmoo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajjeesuun uummata akka isaan rakkisu waaqayyo jechuu barbaadeen yoo waaqayyo ilma isaa ajjeese ta'e Nabi Muhammadin ilmoo isaa fudhate uumaa miti jechuu isin barbaadeen baay'ee gaaffii qabda dongi baab. Laameef ustaas. Gaaffii qabda. Deebii kanarratti naasuu barbaada. Gaaffii illee qabu. Macaafa keessatti ma fakkeenyaaf warra foon ajjeesee lubbuu ajjeesuu hin dandeenye hin sodaatinaa kan jedhamu caafamee jira. Macaafa keessatti foon ajjeesee lubbuu ajjeesuu hin dandeenye hin sodaatinaa jedha. Phaawulos immoo godoon jireenya keenya inni lafarraa kuni injigaa mana bara baraan hin diigamne waaqarraatti qabna jedheetu dubbata. Maal jechuufan kana kaasee fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf anaan yoo na ajjeestanii foon koo kan ajjeesuu dandeessu malee lubbuu koo ajjeesuu hin dandeessanii lubbuun koo gara waaqayyoo dhaquu danda'a jechuudha. So kanaaf wanti isinii kaasuu barbaade yeroo sanatti yuudootadha natti fakkaata kan Yesuusin dabarsee kana ajjeese yeroo sanatti yuudoonni jechuun fooniin ajjeesan malee lubbuu isaa ajjeesuu hin dandeenye. Lubbuu isaa ajjeesuu hin dandeenye. So erga fooniin du'e immoo foonuma sanaan iyyuu ka'eeraa amma gara mirga abbaa jira. Isatti jalqaba immoo waaqayyoo kennee fudhataa kan jettu tokko kaasee turte. So akkamitti ilma isaa kennee deebi'ee immoo ajjeesaa kan jedhu kaasee turte. Waaqayyo ilma isaa hin ajjeesne ajjeeseera kan jedhus caafamee hin jiru. Waaqayyo ilma isaa ajjeeseera kan jedhu caafamee hin jiru. Kennee fudhataa jette immoo erga du'ees immoo du'aa ka'eera. Nuyi akkasitti amanna macaafni qulqulluun akka jedha du'aa ka'ee mirga abbaa akka jiru jechuudha. Yeroo sanatti yeroo du'aa ka'ee ergamoota isaan duukaa jiran sanatti erga mul'ate booda gara waaqaatti akka inni ol ba'ee illee caafamee jira jechuudha. Isatti lubbuu isaa ofii kennaa jechuun ofiin of ajjeesaa maal minaamin isa jettan suni yaa suni gaaffii dogoggoraadha. Isin nama guddaadha. Wanta mul'ataa akkasitti kaasuun isin irra hin jiru. Abbaa amantaadha yookaan waa barsiistu wanna ta'eef fakkeenyaaf hin dubbistu macaafa qulqulluu hin fita. Macaafa qulqulluu hin dubbistu qo'aashii nan fita. Deemoo osoo hin taane warri kaan isa raasii eeggataa ro'attee haasaa qofa osoo hin taane deemoo akka deemtu barbaanne kamaa deemta rifitte haasoftee qofa hin deemini. Namni foon nama ajjeesa malee lubbuu ajjeesuu hin danda'u naan jetteemi. Tole qaama kee gaafa jarri ajjeesan sana qaama Yesuus Kiristoos gaafa garafanii reebanii ajjeesan sana qaama gara fuubichaadhaan namni du'uu danda'amoo yoo lubbuun keessaa baate qofa kan namni du'e jedhamu. Qaamni gaafa garafamu amma fakkeenyaaf lubbuun harkaan qaqqabamuu dhiisuu danda'a waanumatti beektuudha. Lubbuun silmaan duutu banagaraachin kana beektaami lubbuun silmaan duutu garuu namni du'e kan jedhamu lubbuun yoo qaaman adda baateemi. Qaamni namaa gaafa dadhabu lubbuun nama keessaa ba'uu danda'a. Okay. Lubbuun gaafa keessaa baatu lubbuu sana waaqayyoo keessaa fudhate moo hin fudhanne? Lubbuu sila samma fakkeenyaaf gaafa waaqayyo yoo fudhate lubbuu sana waaqayyoota ajjeesee hin jennu. Anamma fakkeenyaaf yoo du'e lubbuun koo gara waaqayyoo dhatte waaqatu na ajjeesechuu hin dandeenyu. Namni fakkeenyaaf namni yoo siinsitumee wanta akkasiillee hin ta'ini malee yoo siinsitumee namni tumeef du'uu hin danda'u yoo waaqayyo lubbuu keessaa fudhate malee qoy. Namni si tumeef qofa duuta moo yoo waaqayyo guyyaan kee gaheera jedhee lubbuu sii kenne si keessaa fuudhee qofa kanatti duutu. Miidhaa humnaa olii taanaan du'uu dandeessa. Namni maa waraanamee du'are. Ikkoo miidhaa humnaa olii ta'e waaqayyo si hambisuu danda'a moo hin danda'u? Hin danda'a. Kanaafuu waaqayyo si hambisuu akka danda'u lubbuu kee hafuuchuu danda'a moo hin danda'u? Lubbuu keessaa waaqayyo akkuma lubbuu kee hambisuu danda'u. No, akkuma si fakkeenyaaf namni aksidentii ta'e makiinaadhaan ta'uu danda'a. Reebamee miidhamee namni hin duune jira moo hin jiru? Jira. Lubbuu sana akka keessaa hin baane kan godhe eenyu? Waaqayyo.
Waaqayyo lubbuu sana akka keessaan baane godhe. Tole gaafa inni fooqii 10 irraa gadi kufee lafatti tokka'u akka lubbuun keessaa baatu kan godhu eenyu? La waa tokkotu jira amma fakkeenyaaf warra foon kee ajjeesee lubbuu kee macaafa nama waa tokko warra foon kee ajjeesee lubbuu kee ajjeesuu hin dandeenye hin sodaatina. Namni foon qaama kee kana namni biraan ajjeesuu danda'a. Lubbuu kee garuu ajjeesuu hin danda'u. Don't give up. Daaqonii faana haasa'u mee dhaggeeffadhu bakka rakkoon hin jiru. Daaqon jirtu? Oromiyaa dandeessu? Akkam nagaa jirtani? Nagaan siif haa ta'u. Nagaa fayyaa keessanii? Jirra. Gaaffii si gaafadhee naa deebistaa dandeesse? Okay, gaafachuu seentanii hin gaafatamtanii? Gaafa barsiisaa jaataataniif yoo gaafatamtanii rakkoo qaba? Rakkoon tokko hin jiru jechuun yoo gaafachuu barbaaddan hin gaafattanii gaafatamuu hin dandeessu hin deebistuu jedheeni malee. Rakkoon qabu na gaafatta. Ayi sodaa osoo hin taane yoon sin gaafadhe barsiisaa amantaa jaataatanii fedhe. Rakkoon qabu na gaafadha. Yaani dabal istaandaardii yoo waan ta'us dabal istaandaardii aan deebisna. Yoo gaafachuu barbaadne sin gaafanna rakkoon tokko hin jiru. Ayyee gaafadha. Rakkoon hin jiru. Isaadhaaf Yesuus tokkodha. Gare Ustaaz Faraa. Namummaan isaanii tokko. Maqaa isaanii gargari malee. Namummaan isaanii tokko isti ragaa. Ragaa jechuun? Yesuus Kiristoosidhaa fi isaan tokko kan jedhu ragaa naaf daaka. Hayyee Yesuus jechuun kan warri Itoophiyaatti waamanii, Ciisaa jechuun kan warri Araboota ittiin waamanii Ciisaa jedhanii waamu. Itti aansuudhaan immoo warri Ibraayist immoo Ciisuu jedhanii waamaniin jechuudha. Ciisuu jedhanii waamaniin. Ciisuu kan jedhurraa Ciisaan dhufe. Ciisuu kan jedhurraati Yesuu dhufe. Banagaraachin laay warri Sooriyaa Ciisaa jedhanii waamuuni. Wangeelarraa baasee ammas agarsiisuu danda'a. Ciisaa jedhanii waamuun wangeelli warri kiristaanotaa warri eessa warri Sooriyaa keessa jiraataa turan. Ammoo warri immoo Araba biraa immoo kan akka Gibxiyoo Yesuu jedhanii waamaniin. Isuma Ciisuu jettee warri Sooriyaa kiristaanni Sooriyaa waamtu warri kun immoo maal jedhanii waamu? Yesuu jedhanii waaman. Yesuu kan jedhu maalirraa fudhatan jennaan? Yeshuu'a kan jedhurraati yookiin Iyyaasuu kan jedhurraa fudhataniiti. Yeshuu jedhan Yesuu jedhanii shiin kan ture suu jedhanii waamaniin. Yesuu kan jedhu Yeshuu kan jedhurraa dhufe. Yeshuu'a kan jedhurraati. Kanaaf Yesuu jedhanii waamu warri kaan. Kanaafuu Ciisaa kan jennee waamnu Ciisuu kan jedhurraa fudhatamee Ciisaa jedhame jechuudha. Kanaafuu Ciisaadha jenneeti kan nuti amannu. Daaqon hin baane? Daaqon? Deebi'anii daaqonii argachuun bareedaa al tokko tokko jaraaf carraa kennuun baay'ee bareedaadha. Ortodoksii yeroo baay'ee carraan argatanii jiran waan ta'eef yoo jiraattan daaqon as deebi'ame niitoorkii ta'uun illee mala. Daaqon yoo jiraattan daaqonota faana yeroo baay'ee haasa'uun barbaachisaadha. Yeroo baay'ee pheenxeen mataa isaa waan ta'eef takka isaanii dafaree haasa'u hin arginu waan ta'eef carraa kana dabarsuu hin qabnu. Daaqon jirtu ilaalaatti gachamee yoo jiraatan. Daaqon yoo jiraatan 10 barreessaa. Ortodoksiin biraa jiraate tokko barreessu warra biraatti darbama sitti. Qananii jirta qananii moo eenyu jedha? Na buuste moo maal jechaa jiru? Kiristaanonni hin jirani gashaani. Qananii jirta qananii moo maal jedha maqaan? Qanan Tashooma. Kuroo waamaan jira bar Qanan Tashoomaan dhaga'amu sagaleen koo? Sagaleen koo hin jiru? Haloo? Okay, qananii waamaan jira Ustaaz Mahammed wana dhagaa jiraattan. Ishi qanan hin jirtu. Lati jirta? Lati? Jira. Hayya. Waan amma gaaftaa ture irrannaa deebista moo gaaffii biraa si gaafadha? Gaaffii kamidha dhagaan turre.
Okay, gaafii biraas gaafadha. Waaqayyo hidhii qaba moo hin qabu? Waaqayyo hidhii qaba. Qaba moo hin qabu hidhii? Nama akka bifaa fakkeenya isaatti uume jedhamiti ree macaafti keenya akka bifaa fi fakkeenya isaatti uume jedha. Hidhii qaba akka jedhu kana ani macaafa irratti aga dubbise keessatti hin agarre. Namni garuu hidhii qaba. Kanaaf akka namaatti uume waan ta'eef Waaqayyo hidhii qabaa jechuudha. Kun akka yaada keedha jechuudha. Kanatti jettee ittiin xumurtedha. Ani hin xumurre bara, ani hin xumurre. Gaaffii si gaafataa jira bara, hin xumurre. Jechuun fakkeenyaaf akka fakkeenya keenyaatti namaa uumnu jedhe taanaan Waaqayyo waan namni qabu hunda qabaa jechuudha mee? Akka namaaf akka bifaa fi fakkeenya isaatti ka jedhu kuni akka naa hubatametti